Hi guys, akkam nagaa keessanii hundi keessan kanneen Seyfush Tech jalatti argamtanis warri haaree taatanis hiriyoonni qajeelan feesbuuka qajeel jalatti argamtanii fi hundi keessan nagaa keessaniin maal oromoo isiniin jecha arras gaa akkuma kanaan dura barnoota tokkoon qabadde isinii dhufe. Saniin duraanii maqaan koo Seyfush Ibrahim naan jedhanii egaa barnoonni irraa keessatti wanneen isinitti agarsiisuu dhufe bilbilli keenya yeroo hedduu qarshii daataa gizee fayyadamnu gizee interneeta fayyadamnu hedduu hedduu tokko qarshii nyaata. Akkasumas hedduu takka dadhabaadha interneetni sababa kanaaf maaliif akka ta'ee fi wanni nuti fayyadamnu appiin appilikeeshinoonni feesbuukni yuutuub wantoonni nuti fayyadamnu hangam takka akka maallaqa nyaatanii fi maallaqni nuti qarshii keenyarraa qabnu yookaan paakeejiin keenya wannuma nuti fayyadamaa jirru san qofa irratti akka dhumu sanuma qofa irratti akka badu gochuudhaaf gaa kanaan isinitti agarsiisu barbaade jechuudha irraa kana gochuudhaaf. Jalqaba gaa wanni isin gochuu qabdan appilikeeshina kana qabaachuu jechuudha qabdanii appilikeeshinni kun DataEye kana qabaachuu qabdan jechuudha. DataEye kana kan isin argattan pilaapistoo irraas ni jira Google irraas ni jira akkasumas isin karaa qallaaleedhaan daawwannaa godhachuudhaaf liinkii isaa diskiriipshin booksii jala isin kaa'a akkasumas telegiraam chaayinala qayya irratti ol hin baasa achi dheettanii daawwannaa godhachuu qabdan jechuudha daawwattoota qayya. Egaa jalqaba duraan dura warra YouTube chaanala qiyyaaf haaree taatan YouTube chaanala qiyyaa subscribe godhaa gara barnootichaatti haa dabarru. Kunoo appiin kana jalqaba yeroo isinitan akkanatti isiniif baachuu appilikeeshinni kun. Appilikeeshinni kun qarshii keessan qusachuudhaaf fistee saffisa interneeta keessanii dabaluudhaaf hedduu tokko isin gargaara akka VPNittis isin tajaajilaachuu. Kunoo gaa akkuma agartan asirratti. Data saving mode of the jiraachu jalqaba kanatti isin dhufaachu fayyadamuudhaaf applicationicha kana fayyadamuudhaaf use godhuu qabdan jechuudha. These settings will affected once data saving mode is enabled. Kan setting kun kan isin fayyadu gizee enable gootan jaa ergaa yom system booda jaa isin jalqaba inni gochuu qabdan asirra kun isa cufamee jiru kana isa of the jiru kana on gochuu qabdan jechuudha. Kun asirratti jalatti akeekachiisa illee kan jira itti fayyadamuudhaaf oongodiyyaa oongoonaa jechuudha. Erga kanatti oongoonee booda ogguta kammaas wanni isin gochuu qabdan daawwattoota qayya asirratti gama gubbaa kanarratti bakka daataan bahu kana irratti mallattoon qulfii hin jirtu jechuudha. Mallattoon qulfii kan VPN kun ergaan oongoodee booda ni dhufa jechuudha. Kun egaa akkuma agartan asirratti mallattoon qulfii baatee jirtu jechuudha. Siif hojjechuu ni eegala jechuudha. As keessa kontiroolii kana keessa erga seenne booda kontiroolii kun nuuf to'ata jechuudha. Kontiroolii kana keessa wanni isin gochuu qabdan appilikeeshinoota daataa keessan yookaan maallaqa keessan irratti guutuu barbaadan keessan fayyadamuu barbaadan qofarratti irraa itti guutuu jechuudha daawwattoota keenya. Kun akkuma agartan ammaaf kan inni irraa godhee jiru feesbuuk laayitii, feesbuuk, googil, iimoo kana qofaaf akka maallaqni keenya fayyaduun godhee jira jechuudha. Yoon akkanatti on irraa godhe of yoon irraa godhe hin fayyadamu jechuudha. Fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Amma asii gadi listiiwwan agartan kun hundi kaniinan amma fayyadamu itti hin jirre jechuudha. Yeroo fayyadamuu barbaade on hin godha. Amma meeshaa cheekaa goone YouTube kunuunsitti of irraatee jira jechuudha. Amma daataa qiyyabanee akkan fayyadamuu danda'u haa ilaallume. Amma daataan qiyyadu gara YouTubeitti adeemnu. Agartan jirta YouTube of irraatee jira kunoo ni seenaa jechuudha. Amma refresh naaf hin godhu naaf hin boonu jechuudha waan takka maallaan jee appilikeeshinichi miseejii naa ergee jira jechuudha. Appilikeeshinni kunis maal wanni takka wanni sun gochuu qabdan appilikeeshinichi appii irraa cufamee jiru appiin kun cufamee jira jechuudha. Ibsa kunoo asirra kaagartan YouTube is blocked allow to access YouTube cufamee waan jiruuf YouTube fayyadamuudhaaf. Allaa godhiisuu naan jiru jiraachuu yoo fayyadamuu barbaade allaa wiin godhaa jechuu daawwattoota qayya. Amma mee feesbuuk laayitii illee haa ilaallu. Riiseentii naarree fayyadamaa ture. Dhiifama. Feesbuuk laayitii haa ilaallu mee. Agaraa jirtan fayyadamuu hin dandeessu hanqa open gootuufitti naan jiru jira amma naaf hin banu daataan qayyaas osuma yaraa jiru jechuudha. Osuma jechuun naaf hin banu sababiin isaas. Irraa cufee waan hin jiru jechuudha daawwattoota qayya. Kunoo akkuma agartan FB laayitiin asii irraa ooftee jira jechuudha. Amma fayyadamuudhaaf wanni gochuu barbaade yoo fedhe inni baraaf jechuun fayyadamuu barbaade.
amma qola message asin nume message arke jira light is blocked allowed to access fayyadamuudhaaf banii finanja notification kana gantuka qola light data access is currently off yoo banuu barbaadde banii sinja deeqe kudhanii fayyadamuu barbaadde illee yes waliin anjoo jira anamma yes hin tuqaachuu fayyadamuu waan hin barbaaduuf amma kallattumaan dhaabanaachuu obsaan eegaa gaataa wantoota fayyaa amma kun akkuma agartan fb naaf banii jiraachuu bifa kanaan qarshii keessan qusachuu dandeessan jechuu gaataa wantoota fayyaa bifa kanaan data eye kun hedduu hedduu takka isin gargaara sababiin isaas applikeeshinoonni sababii wanti kun isin fayyaduuf applikeeshinoonni baakgiraawundi piroosesii waan qarshii nyaataniif yookaan daataa fayyadamaniif kun irraa avoid godhetti irraa dhorkaachuu akka isaan hin fayyadamne godhaa jechuudha. Wanti akka hundi isin beeku qabdan warroonni silkii gurguddaa qabdan silkiin keessa warroonni amma amma abdee ta'an applikeeshinoonni baakgiraawundi piroosesii baakgiraawundiidhaan osoo isin fayyadamutti hin jirre waan qarshii keessan daataa keessan hedduu nyaataniif qarshiin keessanis dafeedhuma saffisa interneti keessanillee gadi bu'aa. Yoo daataan karaa hedduutti faffaca'e saffisni gabaachuu yoo kallattumaan daataa wanta fayyadamuu barbaadan san qofarratti fayyadamtan hedduu takka isin jalaa illee hin nyaadhamu jechuudha qarshiin keessan bifa kanaan gaa qarshii keessan seef godhachuu dandeessanii yoo isinitti tola viidiyoo kana laayikii godhaadha hiriyoota keessaniif illee sheer godhaadha viidiyoo kana yaadaaf gaafii yoo qabaattan momentii jalatti barreessaadha akkasumas odeeffannoo diish yoo barbaadan diish keessaniif sooftiweera guutuu yoo barbaadan deestiivii mana keessanitti guddachuu yoo barbaadan. YouTube keenya subscribe godhaa odeeffannoo dhiyeessu isin biraan gogaan jiruuf akkasumas telegram chaayinaala keeyya join godhaadhaa facebook illee laayit godhaadhaa miskiinjaa viidiyoo biraatti nan qabu lukkitee miliitti baay'ee.